marii walii wajjinii barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf marii kanaaf barbaadame daldalaan kun waamichi godhamee namni asitti hin argamne yoo jiraate irra deddeebi'amee jechuudha. Abbaan daldalaa kanaa mootummaadhuma kan qaamni biraa hin jirantti fakkaatu. Namni dhufee mootummaa wajjin marachuu hin barbaanne yoo jiraate warruma kalee biyya kanaa cimsaa turanii fi rakkoo geessisanii har'a tarkaanfii irratti fudhatamee dhabamni isaanii mirkanaa'isaniif warra quuqama qabuu jennu akka nama waa gaggeessutti warri waamichi kun godhamee fi dhufuu hin barbaanne fi dhufuu didee jechuudha. Asitti dhufee marachuu hin barbaanne warra gartuu juntaa sanii deeggaruu jenna. Isin maal dhuftanii jirtan? Mari'achuudhaafis waan jedhamullee yaada keessanis kennuudhaafis rakkoo jiruufis kaasuudhaafis kallattii jirus fudhachuudhaafis isin dhuftanii jirtan. Komiyaan mareefu ta'ee kan jedha jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee biyyi takka biyya ta'uudhaaf walii wajjin mari'achuun rakkoolee jiru mooyyuu kaasanii furmaata kaa deemuun barbaachisaa ta'a. Kanaaf fuuldurumaafillee mana maree daldalaa qofa osoo hin ta'in dhimmoota adda addaatiif daldalaan gaafa barbaadame daldalaa qofaa miti qaamni kamiyyuu waamichi san kabajee yeroodhaan mari'atamee gara dhimma hojii isaaniitti deebi'uun murteessaa ta'a namni kamiyyuu. Kanaaf akka waliigalaatti manni maree daldalaa kun sagantaa guyyaa har'aa qabameef kana jechuudha. Karaa guutuu ta'e sagantichi jalqabee marii keenyatti seenuudhaaf waltajjichi karaa ifa ta'een banamuu isaa isin mirkaneessaa waan dhaggeeffattaniif galatamaa isin jechuu barbaada. Akkuma sagantaa keenyatti ogeessota olaanoo godina irraa dhufanii marii gabaabaa nu taasisu. Mana malee daldalaa jechuun maali? Mana malee waldaa seektaraa maal barbaachisa? Kaayyoon isaa maali? Kan jedhu ibsa gabaabaa nuuf kennu gara waltajjii dhufanii obbo Faantaa fi obbo Dabbal akka waan ibsan kabajaan affeerreera. Nagaa bultanii tolee yaa'u barbaachisummaa haala gurmaa'insa waldaa seektaraa fi mana maree daldalaa kana dura waldaan seektaraa akka aanatti ijaaramu baay'ee isaa hubattan jennee abdii goona. Yoo hubachuus baattan karaa adda addaa kan hubannoo dhageenyu irratti dabalatee waajjiricha wajjin ta'uudhaan koreen filatamu warra filannu kun akka aanaatti manni maree har'a hundeessine kun ibsa gahaa gootanii hubannoo gahaan argama waan jedhu kan qaba. Tole kanaafuu ani maqaan koo Faantaan jedhama. Kanan dhufe waajjira daldalaa godina Arsii irraati. Daldalaan baay'een as keessa jirtanii baay'een keessan na beektu jedheen abdii godhaa. Warri kana dura diksiisa daldalaa turtan diksiisirra waan hin tureef anillee ijaan namoota baay'ee nan beeka waan ta'eef kanaaf hubannoo baay'ee gabaabduudha. Hubannoon amma kenninu kun gahaadha waan jedhu qabu akkuma sila kaase daqiiqaa xinnoo fudhannee haala gurmaa'insi isaa kun maal fakkaataa maaliif barbaachisaa maal fayyada daldalaa kana kan jedhu as keessatti karaa gabaabina ta'een egaa ibsinee booda sa'aatii keenya qusannee garuma ijaarama hawaasa daldalaa kanatti galla waan ta'eef karuma kanaan akka nu hubattan barbaada. Haala gurmaa'insa waldaa seektaraa mana maree daldalaa fi mana maree daldala waldaa seektaraa kan jedhudha wannoon keenya.
As keessatti qabiyyee qabaa. Qabiyyee isaa baay'ee isaa dubbisuun hin barbaachisu. Seensa qabaa. Kaayyoon hundeeffamaa maal akka ta'e kan waldaa seektaraa, kan mana maree waldaa seektaraa fi kan mana maree daldala waldaa seektaraa maal akka ta'e as keessatti ibsa jechuudha. Minaalbaata yoo ibsa kennu qabxiin sadii wal fakkaachuu danda'u. Wannoon isaanii yoo ani asirraa dubbadhu jechuudha. Waldaa seektaraan jedha, mana maree waldaa seektaraan jedha, mana maree daldalaa fi waldaa seektaraan jedha. Kanaafuu wal fakkaata. Isin garuu yoo hubattan sirriitti adda baafachuu qabdu. Waldaan seektaraa waan biraati. Kan kana dura akka aanaatti ijaarame sibiilaan, baaburaan, mukaan maal jedhamee kophaatti ijaarame sanaa jechuudha. Manni maree waldaa seektaraa immoo walitti dhufanii waldaalee seektaraa sun mana maree hundeessanii jechuudha. Kanarra hundeessuuf jennu kun immoo qabxii sadaffaa irratti jechuudha. Mana maree daldalaa fi waldaa seektaraati. Kanaafuu jechuun ani yoon itti fayyadamu akka wal jalaa isin jalaan fakkaanne waanuma jedhu kan akka qabattanii fi kanaaf seensa keessatti kaayyoon jira, haalli gurmaa'insaa jira, kan sadeenitu jechuudha. Kan amma sadeenuu kaase kana kan gurmaa'insa waldaa seektaraa, mana maree waldaa seektaraa fi mana maree daldalaa fi waldaa seektaraa kan jedhutu jira. Cuunfaan isaallee jira seensa qabiyyee keessatti, qabiyyee hubannoo kanaa keessatti jechuudha. Dambiin ittiin bulmaataas amma ditteel keessa seennee dambiin isaa maal fakkaata jechuu baannullee dambii mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Asumaa waajjirri daldalaa godinaa fi kan aanaa waan ofii qopheessee miti jechuudha. Dambiidhaan caffeedhaan bahee bara 1995 lakkoofsa 341 baheeti jechuudha. Kana jiirran oolle waan ta'eef kana karaa kanaan hubatamuutu sarara jiraata. Seensa keessatti waanuma tokko ibsuudhaaf waldaaleen seektaraa, manni maree waldaa seektaraa fi manni maree daldala waldaa seektaraa kun akkaataa 340 labsii 341 muraa 95 kan hundaa'e ta'uusaa as keessatti hubachuun barbaachisaadha. Kanuma jedhu kana kaasuufi taansee qabxii ijoo fi baay'ee barbaachisaa kan ta'e manni maree kun maaliif barbaachise? Maal fayyada daldalaa fi daldalaan kun gurmaa'umsa waldaadhaan gurmaa'umsa maaliif faayidaansaa maali kaayyoonsaa kan jedhu as keessatti tuquun barbaachisaadha jechuudha. Akkaataa labsii 341 muraa 95tiin hundeeffamni mana maree daldala waldaa seektaraa fi mana maree waldaa seektaraa kaayyoowwan armaan gadii qabaatu jedha. Kaayyoon inni tokkoffaa tajaajila adda addaa hawaasa daldalaatiif ni kennu jedha. Manni maree kun yoo gurmaa'e waldaadhaan yoo tokko ta'e tajaajila adda addaa hawaasa daldalaatiif. Tajaajilli sun maalii jechuun ni danda'ama. Tajaajila baay'eetu as keessatti jira. Namni tokko yoo gurmaa'e daldalaa kanarra miidhaan garaagaraa gahuu danda'a. Rakkooleen garaagaraa gahuu danda'a. Gara baay'eetiin kaasuu danda'a. Gara mootummaatiin ka'uu danda'a. Daldaluma keessaa waa'ee kontiroobaandii maaliin wal qabate miidhaan garaagaraa gahuu ni danda'a. Miidhaa sana furuudhaaf tajaajila sana akka argatu waldaa seektaraa yookaan mana maree waldaa seektaraa kana ijaaruun barbaachisaadha waan ta'eef kanaaf kaayyoon isaa tajaajila adda addaa bal'inaan akka argatu gochuuf akka ta'e waan as keessatti ibsuu jira. Mirgaa fi faayidaa miseensa isaanii eegsisuu jechuudha. Fakkeenyaaf har'a koreen akka aanaatti isin filattan jiru pirezidaantii koree baay'ee qaba. Isaan mata kuunillee barbaachisaan ittiin dhufa waan ta'eef isaan jalatti immoo daldalaan aanaa kana jiru hunduu miseensaa jechuudha. Koreen sun manni maree daldalaa waldaa seektaraa kan akka aanaatti hundeeffame kun daldalaa hundi miseensa. Koreen sun immoo faayidaa fi mirga miseensa isaa sana akka eegsisu godha jechuudha. Kaayyoon inni guddaan mirgaa fi faayidaa daldalaa eegsisuu akka ta'e as keessatti wanni namatti agarsiisu jira. Oomishni fi tajaajilli biyyattii akka beekamuu fi gabaa akka argatu gochuu irratti illee manni maree daldalaa kun ijaaramuun hin barbaachisaa yookaan faayidaa qaba jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti oomishoota garaagaraa wanni oomishamu jira daldalaan. Fakkeenyaaf namni mana mukaa qabu tokko algaa kan hojjetu namni akka irraa bituuf yookaan immoo oomishaalee bira algaa namni irraa bitu sun immoo yookaan gabaan walitti hin hidhamne yookaan gabaan kan hin jirre fakkeenyaan algaa fudhadhe malee oomishni biraa baay'eetu jira kan walitti hidhamiinsa gabaa barbaadu. Kanaaf manni maree akka aanaatti hundaa'e kun walitti hidhamiinsa gabaa naannolee biraa wajjin magaalaa biraa wajjin kaasuun hin danda'ama jechuudha. Magaalaa biraatii kaasee magaalaa garaagaraa wajjin walitti hidhamiinsa gabaa uumee fi meeshaan isaa yookaan oomishni inni oomishe sun akka walitti hidhamiinsa gabaa argatu
akka beekamu godhaa jechuudha. Kana qofaa miti gabaa biyya keessaa qofa osoo hin ta'in gabaa biyya alaatti illee oomishni daldalaan tokko oomisha kisaaraadhaaf osoo hin ta'in bu'aadhaaf akka ta'u walitti hidhamiinsa gabaa uumuudhaan yookaan beeksisuudhaan tajaajilaa jechuudha. Kaayyoon inni ijoon tokko kanuma jedhu kana kaasuufi. Kan biraa manni maree daldalaa fi waldaa seektaraa hundaa'uun kun faayidaan isaa maali? Kaayyoon isaa maali? Inni biraa kan jennu sun daldallii fi investimentiin biyyattii akka guddatullee ni taasisa jechuudha. Daldalli biyya takkaa yaa'u beektanii murteessaadha. Dinagdee biyyattiillee daldalli dugugguruu dugdaa hanyoota kanatti aansee industirii dugugguruu dugdaa hojjettii akka biyyattii akka ta'een beekama. Kanaaf daldallii fi investimentiin biyya tokkollee akka guddisu kan jedhu kaayyoon tokko kana. Inni murteessaa fi baay'ee barbaachisaan faayidaan isaa tokko mootummaa fi hawaasa gidduutti riqicha ta'ee tajaajilaa jechuudha. Manni maree daldala waldaa seektaraa akka aanatti hundaa'u kun rakkoon garaagaraa mootummaa bira jiraachuu danda'a. Akkuma sila duratti kaase daldalaa bira jiraachuu danda'a. Kanaaf manni maree waldaa seektaraa kun immoo akka aanatti hundaa'a waan ta'eef akka aanatti kan hundaa'u kun riqicha daldalaa fi mootummaa ta'ee tajaajilaa jechuudha. Rakkoon garaagaraa akkuma sila kaase daldalaa irra ga'uu danda'a. Fakkeenyaaf galii gibiraa humnaa ol dabaluu jiraachuu danda'a. Rakkoon biraa jiraachuu danda'a. Kan gara mootummaatiin irra ga'u. Akkasuma immoo mootummaa irrallee kan gara daldalaatirraan rakkoo kontirabaandii hojjechuudhaan galii dhoksuu, daldala seeraan alaa babal'isuu, daldaltoota kanarratti hirmaatan mootummaa fi daldalaa gidduu ta'ee akka riqichaatti tajaajilaa jechuudha. Waldaan seektaraa akka aanatti hundaa'u. Kanaaf faayidaan isaa tokko yookaan immoo kaayyoon isaa tokko kanuma jedhu kaasuudhaaf. Kan biraa kontirabaandii. Kontirabaandiin daldala seeraan alaa uummataa fi mootummaa irratti miidhaa geessisu hambisuuf ni tajaajila jechuudha. Akkuma sila beektan akkuma nama kaase daldalli seeraan alaa baay'eetu jira. Magaalaa garaagaraa deemsisanii Finfinnee kaastanii aga magaalaa guguddoo biyyattii keessa jiran hin deema daldalaa baay'ee. Daldalli seeraan alaa warra seera qabeessaa kan isin seera qabeessa hagam takka akka tabaan ala isin godhe hin beektu jechuudha. Kontirabaandiinis akkasuma. Kanaaf daldalli seeraan alaa baay'achuun suni daldala seera qabeessa irratti miidhaa qaba. Fakkeenyaaf meeshuma wal fakkaatu tokko daftara tokko amma isin Finfinneedhaa birrii 12 bittan yoo ta'e siingil takkitti jechuudha. Fakkeenyaaf daldalaan seeraan alaa sun immoo birrii 12 bita qixxama bittana jennu gatii. Isin kan nagahee kan maal kan gibira mootummaa san daddabaltanii birrii 15 yoo gurgurtan inni qarshii tokko dabalee birrii 13 yoo gurguru. Kanaaf kun miidhaadha jechuudha. Daldalaan seera qabeessa sun waan TOT sanitti dabalee yoo gurguru, daldalaa seeraan alaa sun immoo qarshii takkitti bu'aa xiqqoodhaan daldala seeraan alaa san babal'isuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf daldalaa seera qabeessa irratti miidhaa geessisuu hin danda'a. Kanaafuu kontirabaandii fi daldala seeraan alaa biyyattii irratti mootummaa irrattis daldalaa irrattis miidhaa akka hin geessisneef manni maree kun hundaa'uun faayidaan isaa tokko kanaafi kanuma jedhu kana kaasuudhaaf. Gurmaa'insi daldaltoota oomishaa fi tajaajila irratti bobba'an dinagdee ofii guddisuu fi hojii dhabaallee xiqqeessuudhaaf fayyada jechuudha. Waldaan seektaraa kun akkuma isinii kaaseen ture aanota baay'ee keessatti hin hojjetamne. Faayidaan isaa akka nani tuttuqee dhiisu kanaa miti. Sa'aatii qabnurraa dhonnoo islaayidiillee baay'ee hin bal'isne waan ta'eef daldalaan sa'aatiin keessan qaaliidha. Sa'aatii qaalii qabdan kanarraa dhaabbata keessan cuftanii. Haa ta'uti garuu hubannumaaf jenneetu waan gabaabaa qopheessine. Kanaafuu waldaan seektaraa kun akka godina keenyatti aanaa 3 irratti kan ijaaramaa jiru. Hanga ammaa kan qabu aanaa 2 qofa akka godina keenyatti jechuudha. Magaalaa Boqojjiitii fi aanaa Eetosaati. Kanaafuu isaan akka itti fayyadaman isin daldalaadhaa beekuu hin dandeessu. Kana qofaa miti. Mana maree magaalaa Finfinnee kan waldaa seektaraa, kan Adaamaa, kan Asallaa hin beektu jechuudha. Hagam takka daldalaa irra miidhaan oogee faayidaa isaanii akka eegsisan. Kanaafuu isinillee kan ijaaruu keessatti wannoon keessanii baay'ee guddaadha waan ta'eef gurmaa'insi kun kanuma dura odoo jiraate akka aanaa kanatti warroota eeyyama baafatan jalatti hojii dhabaa baay'ee qacaramuu hin danda'u jechuudha. Utuu daldalli seeraan alaa jiraachuu baate daldalaan hundi eeyyama qabaate kan hojii waa hojjechuu hin dandeenye kan humna hin qabne kan maallaqaan kan baajata hin qabne daldalaan seera qabeessi kun of jalatti qaxaree akkuma amma baay'ee isaa of jalatti qaxarsanii carraa hojii yeroof dhaabbii hin dangan carraa hojii kana uumuu
keessatti manni maree hundaa'u kun kaayyoo guddaa qabaa kanuma jedhu kana kaasuudhaa fi taansee kaayyoo isaa egaa kana jenne haalli gurmaa'insa isaa akkamii kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Haalli gurmaa'insa isaa akkamii? Haalli gurmaa'insa isaa aanarraa aanarratti garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf ani akka carraa ta'ee Qidaamee magaalaa Diksiis irratti hundeessinee turre. Magaalaa Diksiis irratti yaa'u akka humnaatiin aanaan akka Diksiisii fi kuni garagara. Kanaafuu waldaan seektaraallee yoo ijaaramu aanaadha aanatti garaagarummaa qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf aanaa Diksiis irratti nu kan ijaarre waldaa seektara mukaa, waldaa seektara sibiilaa, waldaa seektara mana baaburaa fi waldaa hodhuu jechuudha. Waldaa seektaraa keessatti. Asitti garuu daldalaan eeyyama qabu baay'een jiraachuu danda'a. Kana caalaa fakkeenyaaf kan akka gommiistaa, kan akka baaltinnaa kunniin namni eeyyama qabu 5 ol yoo ta'e ijaaramni isaa kan amma asirratti ilaaltan kanaa ol ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf aanarraa aanaatti garaagarummaa qaba. Haa ta'uutii garuu akkamii ijaaramni isaa haalli gurmaa'insa isaa akkamii kan jedhu kana ilaaluun immoo barbaachisaadha. Daldaltoonni hojii daldala oomishaa irratti bobba'anii akkaataa bifa hojii isaaniitiin iddoo tokkotti akkaataa labsii 345 keewwata xiqqaa 3 fi 26 kun dambii irra jira keewwanni amma isinitti dhugu kun isin ibsu kun tiin gurmaa'uudhaan waldaa seektaraa hundeessu jechuudha. Fakkeenyaaf daldaltoonni mukaa jiru haa jennu fakkeenya daldaltoonni mukaa sun walitti dhufanii maal godhu jechuudha daldaltoota waldaa seektara mukaa jedhanii bakka tokkotti waldaa seektara mukaa jedhanii waldaa seektaraa tokko hundeessu jechuudha. Akkasuma kana fakkeenyaan fudhadhe malee bifa baay'eedhaan jira. Fakkeenyaaf daldaltoonni akkuma sila kaase hojii mukaa irratti hundaa'an bobba'an waldaa seektara hojii mukaa jedhanii akka aanaa tokkotti hundeessuu hin danda'u. Daldaltoonni hojii daldala sibiilaa irratti hundaa'an immoo waldaa seektara hojii sibiilaa jedhaniiti waldaa seektaraa uummatu jechuudha. Daldaltoonni wayyaa hodhuu irratti bobba'an waldaa seektara wayyaa hodhuu, daldaltoonni wayyaa uffata hodhaa irratti illee onnoo jedhan akkasuma akkuma sila kaasisan waldaa seektara wayyaa dhahuu jedhanii bifa sanaan akkanatti hundaa'u jechuudha. Akka aanaa keessanitti qabatama aanaa keessanitti akkuma sila kaas wantoota jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf baaltinnaawwan yoo jiraatan barbaadu aanaan oomishaalee wal jalatti deebisee warra hojii wal fakkaatu ijaaruu hin danda'a. Barbaadu immoo waldaa seektara baaltinnaa fi bu'aalee baaltinnaa jedheetoo bakka tokkotti hundeessuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf akka isiniifis tolu akka waajjira daldalaa aanaa kanaafis tolu akkasitti hundeessuu hin danda'a. Kanaaf haalli hundeeffama isaa akkanaa jechuudha. Kuni kan amma isinii ibse kuni kan eenyuti jechuudha kan waldaa seektaraa jechuudha. Kan waldaa seektaraa. Kan waldaa seektaraa isinii ibse. Mana maree waldaa seektaraatti dhufne jechuudha. Kanaaf haalli gurmaa'insa isaa akkamitti daldaltoonni gosaan hojii isaaniitiin haala armaan oliitiin gurmaa'an kun gurmaa'insi isaanii maaliif mirkanaa'uu qaba jechuudha. Qaboo yaa'iin mirkanaa'uu qaba jechuudha. Waldaa seektara sibiilaa tokko hundeessin akka aanaatti waldaa seektara sibiilaa tokko hundeessine jedhee daldalaan sun qaboodhaan jechuudha kan mirkaneessuu qabu. Qaboodhaan kan mirkaneessuu qabu. Qaboodhaan irratti walii galuu qaba. Haala dambii ittiin bulmaatarree dambii kam dambii 341 muraa 95. Daldalaan tokko miseensa ta'e maal gochuu qabaa kan jedhu achirra hin jiru. Akkuma isinii kaase ammatti dambii san dhiyeessuun sa'aatii nurraa qisasachuu taata. Kanaafuu waajjirrii fi isin bakka tokko taatanii warri qoree sunis waldaa isaa sanii ibsuun dirqamaa jechuudha. Dambiin maal jedhaa? Miseensi tokko dirqama maalii qabaa? Mirga maalii qaba kan jedhu dambii irra hin jira waan ta'eef karaa kanaan hubachuudha. Kanaafuu dambiin ittiin bulmaata irratti mallattoo mirkaneessuun waldaa seektaraa kanaan mirkanaa jechuudha.